Ashamaa harka fuune assalaamu አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ውይ ደስታ ዛሬ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። ሳቅ በሳቅ ደስታ በደስታ ዛሬ ወላሂ ማሻአላህ ማሻአላህ። ፈጽሜ ክበዲ ወለዲ እውነቴ ነው የሚልክ Ijoolleen koo araaramte har'a. Alhamdulillah. Kana isinitti ani isinitti himuu dhufe ijoollee keenya ariifadhe jidduutti ilaala. Araaraman araaraman wallaahi araaraman maashaallah tabaaraka rahmaan. Akka kanatti ilaalaa mee mee ilaalaa akka isheen ija keessa ilaaltu. Ay jaalala ay jaalala wallaahi gammachuun kun daangaa ishee darbee jira. Ayya jaalala maaliin godha. Wallaahi hin gammadde gammachuu guddaa har'a fatsumeen walitti waamee akka kanaan walitti isaan araarsee harka harka wal qabatanii akka kanaan gammachuusaa ija keessa laaltisaa deemtu argite wallaahi ilaalaame akkasitti sadan isaanii yoo harka wal qabatanii yoo waan si rakkisu jiraate anis jira innis jira jedhe Fitsumeen. Galatoomi Fitsumee dhugaa. Goddanyaa jechuun gizee rakkina keessanii gizee gaafa rakkoo keessanii rakkoo keessan irratti isinii iyyaate gooddanyaan kanaadha wallaahi gooddanyaa afaanii otoo hin ta'in gaafa sin rakkattan gaafa qaawwi tokko sin gale qaawwi sana akka sin galle hango sinii gooddanyaan waa argattan gooddanyaa jechuunis akkasiiti. Gizee rakkoo keessanii handafee sinitti dhiyaatu. Gizee rakkina keessanii rakkina keessan sinirraa qooddatu. Gizee sin cinqamtan cinqii keessan kan sinirraa qooddatu gooddanyaan isa akkasiiti. Gooddanyaan akka kanaati wallaahi. Gooddanyaa jechuun akkas akkasiiti. Har rakkina namarraa qooddatu, har rakkoo namarraa qooddatu, isa gammachuu ofii malee gadda ofii hin barbaanne gooddanyaa jechuun isa akkasiiti. Wallaahi namichi kaleessa gammachuutiin lafarra kana hankabaallalame kaleessa gizeenni biraatiis har'aan barbaadu kalas hin barbaadu jedhee biraa kutuu namichi gammachuutiin ana been wajjin hin galla jedhe. Wallaahi. Isheenis immoo an sitti agarsiisa jette. Gammachuu ani burukee jiniin tokko ta'e sitti agarsiisa jedhe. Yoon burukee dhiisellee na argachuu hin dandeessu jette isheen. Kun akkuma jette irra dhaantee jirti har'a. Jaalalli giddiin eessa jira baate? Moonyu, jiluu, miskiina walla. Kottu nyaatta. Hin jiru jaalalli giddiitiin. Haymeen በፍጹም እንትን አልፈልግም አለች። ዛሬ ወዮ gammachuu dhiisaa ka gammachuu dhugaa rabbicha wayyo nama jaallatanii gisee namni jaallatanii akkasitti xiiqii qabdee irra aantee jirtu kana baay'ee tokkotti nama gammachiisa. Har'a kunoo kana fakkaatte kaleessa boo'icha himimmaan irraa gadi akkasitti harkaatiin ofirraa darbattu har'a immoo mee ilaala akka isheen itti ija keessa laaltu anaan duuti bareedduu koo dubush bushee koo Uffi rabbiin waliin sin haa tursiisu ba'u. Xalaata xalaata sin jidduu jiru rabbiin sin jidduutii haa baasu rabbii wallaahi. Han jireenya namaa diiguu barbaadu xalaanni yoomuu namaan raftee hin bultu baraa. Xalaanni yoomuu wallaahi dhuguma yoomuu raftee sin hin bultu jireenya keessan diiguuf sin balleessuuf hirribaa dhabde halkaniif guyyaa. Kanaafuu har'a ijoolleen kun araaramanii jiru. Fatsumeen akkasitti walitti araarsee jira. Innillee mucaa biyya isaaniiti. Aloota biyya tokkooti. Biyya tokko keessaa immoo akka baabii akka baabii walirraa fagooyyuu miti. Ijoolleen kun buttaa jiraadha hundumti isaaniiyyuu jechuudha. Akkasiin gooddanyaa jechuun akka kanaati. Akka kanaa. Kun akkas gammachuu dhugaa rabbi yoo rakkina keessan akkas gizee isin wal loltanii qaawwa isin bantanii arguun barbaadu jedhee jara lama walitti waamee akkasitti dhugaa rabbii biddeenni guddaan siif haa bahu fatsume dhugaa dubbachuuf dhugaa silallee ati nama birattis kabajamaadha jaallatamaadha maaliif ijoollee kana gizee meeqa walitti araarsiteetta ammallee jabaadhu haymiyyee kanaa booda atillee argitee jirta guyyaa meeqatti bilookii wanni si godhe akka taate kana booda itti deebita jedhee yaadu of eeggadhu atillee akkuma inni siin jedhe waan burukeen jedhu numa dhageessa jedhee yaada. Kanaafuu baga gammaddanii rabbii walitti isin haa jaallatu. Siniin jedha wallaahi anillee gammachuu keessan sinirraa qooddadhe gammachuun keessan gammachuun keessan daangaa dhabe ana birattu baga gammaddani dhugaa gammachuun keessan gammachuu keenya.